kabajamoota peejii kootii baga nagaan ooltan baga nagaan turtan jechuun barbaada. Har'a dhimmi irratti mari'annu dhimma dhibee sukkaaraati. Dhibeen sukkaaraa akkuma beekamu dhibeewwan baay'ee yeroo baay'ee namarra turanii fi chronic disease jedhaman keessaa isa tokkodha. Dhibee kana akkamitti ofirraa ittisna? Mallattoon isaa maalinni? Gosoonni isaas immoo maal fakkaata isa jedhu gadi fageenyaan kan waliin ilaallu ta'a. Ani maqaan koo Ogeessaa Fayyaa Amsaaluu Sadaaleen jedhama. Ogummaan koo emergency and critical care narsiidha. Kanaafuu kunuunsi sukkaaraaf namoota dhibee sukkaaraan qabamanii godhamu maal fakkaata isa jedhu bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Keessattuu dhibeewwan sukkaaraa yeroo ammaa biyya keenya keessattis akka addunyaattis kan yaaddessaa ta'ee fi babal'ataa dhufedha. Kanaafuu namoonni dhibee kanaan qabamanii jirtan fi mallattoolee armaan gadii isinii kaasuuf keessaa sirriitti mul'atu. Akkamitti yeroo mallattoon kun argamu dhaabbata fayyaa naannoo keessan deemtanii dhibeewwan amma isinii kaasaa jiru dhibee sukkaaraa sakatta'amuu akka dandeessanii fi ofirraas immoo akkamitti ittisuu akka dandeessan akkamitti immoo to'achuu akka dandeessan waliin ilaalla jechuudha. Keessattuu dhibeen sukkaaraa akka biyya keenyaattis akka addunyaattis bakkoota gurguddoo afuritti qoodama. Keessattuu akka biyya keenyaatti immoo gosoonni baay'ee babal'achaa dhufan gosoota lamadha. Keessattuu dhibeen sukkaaraa tokkoo fi lama ni jedhamu yookaan immoo type 1 fi type 2 immoo hirkata insuliinii fi insuliinii kan hin taane yookaan dependent insulin or non dependent insulin jedhamanii kan adda qoodaman jechuudha. Kanaafuu kanarratti immoo sirriitti ilaallee qoratamnee sakatta'amnee yaalii argannee waliin jiraachuun akka danda'amu qorannooleen garaagaraa ni mul'isu. Kanaafuu nuyis dhimma kanarratti dhibee yaaddessaa fi hawaasa keenya rakkisaa jiru waan ta'eef dhibee kanarratti uummanni fi hawaasni keenya hubannoo godhatee ofirraa ittisuufis dhibee kana wajjinis immoo akkamitti akka waliin jiraachuu danda'u sirriitti ilaalla jechuudha. Kanaafuu dhimmi sukkaaraa wal qabatee gartuun inni tokkoffaa keessattuu gartuu type 1 jedhamu or independent insulin jedhaman fi non independent insulin jedhamanii qoodaman keessaa ni jalqabaa. Type 1 dependent insulin jedhameeti kan yaadamu. Insuliniin qaama keenya keessa jiru hormooniin insulinii yookaan immoo hormooniin kan oomishu qaama keenya keessaa tajaajila isaa guutumaan guututti yeroo dhaabu sababa adda addaatiin ta'uu danda'a. Yeroo dhaabatu non insulin dependent jenneeti kan kaafnu insuliniin qaama keenya keessatti guutumaan guututti oomishamu yeroo dhaabu jechuudha. Kanaaf kun inni jalqabaa insuliniin artificiaalii ta'e qaama keenya keessa gara artificial insuliniin bifa lilmootiin gara qaama keenyatti yeroodhaan kiiloo keenyaan madaalamee bifti ogeessinuuf gorsee sanaan kaa'anna jechuudha yookaan waraananna jechuudha. Sakatta'insi isaa garuu yoo xinnaatee guyyaatti al takka gochuu qabna naannoo manaatti jechuudha. Sukkaaraa keenya wal qabatee jechuudha. Maaliif gilkoomeetiri waan jechuu sanaan akka ogeessinutti mee hordofnee guyyaatti al tokko gochuun keenya barbaachisaadha. Mallattooleen gurguddoon dhibee sukkaaraatiin wal qabatanii jiranii mallattoolee gurguddoo 3Ps jedhama jechuudha. 3Ps jenna. 3Ps jechuun baay'ee dheebossuu, baay'ee nyaachisuu fi baay'ee fincaa'isuu jechuudha. Mallattoon kun nama tokko irratti mul'achuu danda'a, tokko irratti immoo mul'achuu dhiisuu danda'a jechuudha. Mallattooleen gurguddoo yeroo baay'ee namoota parsantaa 85 ol ta'an irratti baay'ee dheebossuu, baay'ee beelessuu, baay'ee fincaasisuu mul'achuu danda'a. Namoonni mallattoo akkanaa argitanii yeroo baay'ee afaan keessan goguu, bishaan sin dheebossuu, baay'ee sin fincaasisuu, baay'ee immoo sin beelessuu yoo jiraatan dhaabbata fayyaa naannoo keessan dhaqxanii sakatta'amuun keessan baay'ee murteessaadha. Kana yoo hin taane dhibee sukkaaraa gadi fageenyatti wal xaxaa ta'e dhibeewwan kaaniin wal qabatan dhibeewwan kaan kan akka dhiibbaa dhiigaa, kan akka onnee, kan akka gilaakoomaa ijaa wal qabatee jiranii wajjin wal xaxaa ta'e dhufuu danda'a waan ta'eef si'aayinaan yookaan immoo
mallattoo kana yeroo arginetti namni yaalamuu hin geenye baay'ee gaarii dhagneetti kan yaallu waan ta'eef ogeessa fayyaatti baay'ee tajaajila kana si'anaan kennuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Sadarkaan isaa otoo hin guddatin dhibee biraaf osoo saaxilamin tajaajila kana kennuun baay'ee gaariidha innitti kan yaallu waan ta'eef namoonni dhibee mallattoo kana agarsiistan dhibee kana sakatta'amuu keessan baay'ee gaariidha jenneetti kan yaallu. Qorannoonis kan ibsu barreeffamoonni baruuleen adda addaas kan ibsu namoonni dafanii yeroodhaan dhibee jaraa sakatta'an ergan qaamota gurguddoo ta'an amma isinii kaase kana otoo hin miidhamin battalatti argatanii sukkaara kanas to'atanii waliin jiraataa kan jiran baay'eedha jechuudha. Kanaafuu namoonni baay'een dhibee kan wal qabatanii jiran to'achuun murteessaadha jenneetti kan yaadnu. Dhibeen kun akkuma isinitti hime dhibee yeroo dheeraa nu wajjin jirudha. Kanaafuu dhibeen sukkaaraa to'achuun waliin jiraachuun ni danda'ama jechuudha. Dhibee sukkaaraa wajjin waliin jiraachuu ni danda'ama. Namoonni dhibee sukkaaraa qaban baay'een isaanii tajaajila yaalaa argatanii yeroo dheeraa waliin jiraachuu danda'u. Inni jalqabaa of eeggannoon cimaan taasifamuudhaa qabu namni dhibee sukkaaraa qabu sukkaara isaa to'achuun isaa dirqama jechuudha. Sukkaara isaa yoo xinnaate guyyaatti al takka safarachuun yookaan immoo gilukoomeetirii meeshaa jennu sanaan safaruun dirqama isaati jechuudha. Sababni isaa sukkaarri qaama isaa keessa jiru hammam isa jedhu ilaalaa deemuun isaa baay'ee gaariidha. Sababni isaa akkuma isiniin jedhe dhibeen sukkaaraan wal qabatee dhufan kan akka dhiibbaa dhiigaa, kan akka dhibee kalee, kan akka dhibee onnee, kan akka dhibee ijaa fi kan akka dhibee narvii mudachuu danda'a waan ta'eef kana dafanii to'atanii sukkaara isaanii to'achaa deemuun dhibeen kun akka hin uumamnee fi irraa akka of ittisan jara taasisa jechuudha. Yoo xinnaate namni tokko immoo ji'a ja'a keessatti qaama isaa guutuu dhimma qaama orgaanii yookaan immoo qaamota gurguddoo nama siniikaa sakatta'insa taasisuun isaa barbaachisaadha jechuudha. Dhimmi kaleessaa, dhimmi ija isaa, dhimmi onnee isaa altiraasaawundii, ikookaardiyoogiraafii, ECG, boolii isaa hammam deemaara, coomni qaama isaa keessaa akkam ta'uu danda'a seeru ji'aatti al tokko sakatta'insa taasisuun dhibeen kun yoo uumame illee utuu baay'ee miidhaan geessin to'achuudhaaf baay'ee nama gargaara waan ta'eef sakatta'insa qaama guutuu ji'aatti al tokko taasisuun isaa baay'ee murteessaadha jechuudha. Namni dhibee qoricha jalqabee wanta irraa eegamu ni jalqabaa qoricha isaaf kenname sirriitti fudhachaa deemudha. Inni biraa ogeessi fayyaa waan irraa dha'u nyaata irraa dha'u isa sana dhiisii waan jedhame dhiisee nyaadhu waan jedhame nyaata yoo deeme sukkaara isaa sun ni to'atama jechuudha. Inni biraa sochii qaamaa gochuudha jechuudha. Sochii qaamaa yoo xinnaate namni takka saatii ganama yookaan galgal daqiiqaa 30 yookaan immoo tarkaanfii 2000 deemuunsaa dirqama. Nama kamiifuu sochiin qaamaa baay'ee murteessaadha waan ta'eef jechuudha. Maaliif qaama keenya keessatti sukkaarri baay'ee kuufamee jiru gubatee hojiidhaaf akka tajaajilu seelota bira akka ga'ee enerjii yookaan immoo humna akka ta'u taasisuu keessatti sochiin qaamaa ga'ee olaanaa qaba jechuudha. Nyaanni keenya immoo inni biraa nyaata sirreessuun baay'ee murteessaadha. Nyaanni akkamitti sirraasee sirriitti gara fuulduraatti sagantaa biraatiin walitti deebina. Nyaanni maal nyaachuu qaba? Namni sukkaara qabu tokko maal dhiisuu qaba? Maaloo nyaate sukkaara isaa to'achaa deema? Yoo maal godhe immoo sukkaarri isaa ol kaase jedhu sirriitti gadi fageenyaan ilaalla waan ta'eef dhimmi sukkaaraan wal qabatee waliigalatti wanti jiru namni dhibee sukkaaraan qabamee jiru to'atee deemuu keessatti gahee olaanaa qaba abbaan ofii isaatiif jechuudha. Waan na dhaggeeffattaniif, waan na hordoftanii waan peejii kana foloo na gootaniif galatoomaa. Sagantaalee adda addaa qabna. Kan irratti wal barsiifna, wal hubachiifna. Sagantaa peejii yookaan immoo miidiyaa fayyaa waliinii kana jajjabeessaa jechuun barbaada. Guddaa galatoomaa.